Jecha keenya awwaattanii asitti argamtanii hedduu galatoomaa, hedduu kabajamaa, ol taraa nuuf taa'a manni kan keessanii, ol taraa nuuf taa'a manni kan keessanii. Nyaadhaatii nuuf dhugaa hamma dandeessanii, kolfaatii taphadhaa nullee gammachiisaa, eebbifamoo teenya tolchaa nuuf eebbisaa, eebbifamoo teenya tolchaa nuuf eebbisaa. Eebbifamoo keenya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hiiki dura. Guyyaan guyyaa qaba, guyyaan haqa qabaa, guyyaa gammachuuti. Fiigaa jirran dhaabbanne qorra qilleensaatiin, sodaannee barachuun dhiifne iyya madaamiitiin, kufnees lafatti nafne miila tokkoon cabnee isa tokkoon okkolaa diina Rabbii baranne, isa tokkoon okkolaa diina Rabbii baranne. Qorraaf Allahu gubaa Akbar, qilleensaa, Allahu Akbar. Hiiki dura. qorraaf gubaa qilleensaa isa madaamis mokkoraa murna wallaalummaa maqsinee diiguudhaaf, dhaloota boriitiif abdii ta'uudhaaf, biiftuu barii taanee ifnee mul'atuudhaaf, barattoota Iimoo maraaf hamilee ta'uudhaaf, quuqaa dhibee muslimaa barannee hiikuudhaaf, congratulation isiniin jechuudhaan, congratulation isiniin jechuudhaaf. Ijji takka raftus takkaan numa hin rafne, bakka kaayoon jirtu hin nafne, karaan sakaallaadha deemsi haalaan cimaa, jiruu barataa Iimoodhaa maal maal jedhee himaa, jiruu barataa Iimoodhaa maal maal jedhee himaa. Tokko dalagaa qaba tokko dalagaa hin qabu, inni tokko qo'atee inni kun qo'achiisaa, firii dafqa isaa arguudhaaf tattaaffataa, isa silaa jibbu jiruu madaamiidhaa dirqamee jaalataa, gubaa biyya Arabaa gubatee laallataa, gubaa biyya Arabaa gubatee laallata. Gubatee laalata. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hiiki dura. Ustaaz Latif, mee deeqa namaaf maayikii baadhaa. Allahu Akbar. Ba'aa maatii baatee barii biiftuu ta'uudhaaf, waadaa fuudhee jira haafizal Qur'aan ta'uudhaaf, huruufaan waa hiloomee aliif baataa jechuudhaan barannee, imalumarra jirraa rakkoon nun gabroomsine, imalumarra jirraa rakkoon nun gabroomsine. Miila Allahu qullaadha Akbar, masraa keessa dhiigaa, Allahu ibidda Akbar. arbaatiin fuudhuu gubataa, gatamtartuu rakkoodhaa kaayyutti hirkifataa, adada kufnee kaanun milkaa'uuf ittifataa, faffacaanee jiraannee, galmee dhugaa jaaruuf galaa abdii taane, galmee dhugaa jaaruuf galaa abdii taane. Biyya ofii keessatti kan bookkisaa turre har'a ammoo ni mar'anna, akka rooban jireetti bittinnoofnee argamnaa, jirra jirtu jedhee eenyuun nu dubbisaa, jireenya madaamiidhaa eentu nuuf hubataa, jireenya madaamiidhaa eentu nuuf hubataa. Qabsoo barattoota muhaajir meeqattu xiinxallaa, meeqattu yaadata torbaan torbaaniin inuma eebbifamaa, maatii biran jiru namaa namoon qabu quraana gabbuusee shahaadaa fudhatee, firaa'aan ten beeku rabbi ofii abdatee, firaa'aan ten beeku rabbi ofii abdatee. Bakka gayanitti waadaa ustaazaa hin nyaanne, tole jedhee fe'aa alagas hin baanne, biddeena ho'aadhaaf qofa osoo hin taane, gammannee jiraachuudhaaf biyya keenyaan baane, isa quraanni dhibu injiraami shabakaa wayna darbe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jirta jirta. Hiiki dura. Biddeena ho'aadhaaf qofa osoo hin taane gammannee jiraachuuf biyya keenyaan baane, isa quraanni dhibu qo'achiifnee dhugaa muhaajir himna dungoo taanee ifna. Miidhaa dhufe hunda nuti dura buunee, muhaajir lafarra gadhaabna nuti ofii duunee, muhaajir lafarra gadhaabna nuti ofii dura duunee. Seenaa ustaaza keennaa nuttu eegee tiksaa, dhaloota barateettu waadaa baatee cimsaa, wareegni nu laannu muhaajir keessatti, mamii tokkoon qabu wanta nuuf ragaati, mamii tokkoon qabu wanta nuuf ragaati. Allahu Ilma Akbar. koo intala koo jedhaniin waaman ustaaz bestiif maamaani, duubaaf dura laali waa addaan baasii beeki, diinaaf fira keeti, feesbuukiif tiktookiin akkasin fudhannee, si sobee sammuu kee akkasin dagannee, jabaadhuu baradhu akka of hin daganne, bakka guddaa gahaa jedhanii nu eebbisaniiru, baabaa fi maamaanuu akkasuma amiirronnu. Nuun jedhan ustaaz bestiin gorsa isaanii keessaa, baradhaa baradhaa nama baratettu mirga ofii gaafataa,
gaafa barattan bakka yaaddan geettan bakka hundaa mul'attan bifni keessan jijjiiramus fuula ittiin godhattan isin biraa imalus yoo fagaadhe isin biraa leenca nyaaraa ta'a ejersa gaaraa ta'a guddadhaa bakka gayaa namoomaa gaara taha ifaa milladhaa akka biiftuu ganamaa nama kabaju ta'a xiqqaaf guddaa namaa nama kabaju ta'a xiqqaa guddaa namaa Allahu jedhee ilmaan akbar. isaa Allahu akbar. Hiiki dura. Wallah dhuga. jedhee ilmaan isaa dhaloota biqilchee islaamummaa baatee haqaaf jecha cichee maarree ustaaza kiyya imalli isaa sirri diini rabbii barsiisuuf gad hin ciifne dirri nutis ustaaza keenya sirraan kunne abdii jedhanii waadaa fudhatan barattoonni muhaajiri jiruu biyya arabaan osoo wal mokkoranii yaa rabbi ustaaz bestiin addaan nun baasini quraana justa 30 kunoo har'a xumuranii quraana justa 30 kunoo har'a xumuranii Allahu yerottu na akbar. daangesse malee waa'ee ustaaza kootii dubbadheen fixuu garuu ni dubbadha waan keessa koo jiru beeki ustaaz bestii kasi caalu hin jiru beeki ustaaz bestii kasi caalu hin jiru Allahu akbar. Allahu akbar. Hiiki dura. an barsiisaa mitiistirii hin barsiisuu guyyaa gammachuutiin yeroon qisaasessuu baga gammaddan jedha eebbifamuun martuu dhiifama naa godhaa yoo balleessellee an ilma namaatiin ni dogongoraallee asii gadi jira lagni guddaa waabee walalootiyyallee asumarratti dhaabee galatooma. Allahu akbar. Isin dura jira laynni